10. Shaarjaa. Shaarjaa Industrial Area 10 jirta Shaarjaa. Ishi. Shaarjaadhaan hin jiru. Industrial Area. Namni si fide sunoo eessa jiraata? 10. Namni si fide sunoo eessa jira? Naannoo xiqqoo ammaa na dhukkubaa jira. Sababii mana dhukkubaa jiru kanaaf irra sin arge, baay'ee sinittis barreessaa ture. Na dhukkubaa jira. Haati koo biyyaa giffiitii qabdi. Maatis gargaaruu hin dandeenye. Isheetti iyyuu himeera. Karaa maatii yaalameera. Waa tokko dhagahamuu hin dandeenye. Mee karaa keessan immoo yoo dandeessan. Ishi. Nama si Mee fide karaa kana keessan beektaa? immoo na yaalaa. Nama kana nama si Itti fide beektaa? sun deebi'u. Sababii nama sanaas waraqaan koo overstay keessa na jalaa galee amma naannoo guyyaa 55 lakkaa'ama. Yohaannis, dhaggeeffadhu mee. Chaarjaa. Namicha maqaa isaa himadhu. Chaarjaa. Namicha beektaa? Namicha beektaa? Nama isin beektanidha. Karaa keessaa siin WhatsAppiidhaan. Maqaa isaa rakkina hin qabu, maal rakkina qaba maal? WhatsAppiidhaan karaa keessaa siin hima. Lakkoomsi keessuma baay'ee irra jirudhani sooyi. Naa barreesseeyye. Naa barreessi shamum. በጣም ነው Sirriitti beeka, naannoodha. Biyya churchii tokkodha. Bakka wal beekisi gatii dhabe mitiiree, amma maqaa isaa himadhuuti gargaarsa eega barbaadde. Eenyudha maqaan isaa? Maal hojjetaati? Maqaa isaa maal taate? Sirriitti beeka. Biyyadha, naannoodha. Gooftaa koo. Taate maqaa isaa maal hojjete? Maqaan Boontuu. Mucaan sirrii jira barsooyye, mucaan sirrii jira, dhugaa rabbi. Dhiisa bakka, maaliif waan calliseef qabaachuu qaba danda'a. Maqaan ishee Boontuu Silashii jedhamti. Dhiira moo dhalaan? Silashii jedhamtee barreeffadhu, Boontuu Silashii. Kan Siin barreessa. kana WhatsAppii Nuti maqaa galii dubbadhaa sagalee waan siin jennuufi ture. Dhaggeeffadhaa, maqaa dubbadhaa waan jennuufi namni biraa namni nyaatamillee jiraachuu danda'a, namni himatullee jiraachuu danda'a sanii. Maqaa ishee himeera. Boontuu Silashii jedhamti. Bareeda, Yohaannis. Dubartiidha. Boontuu Silashii jedhamti. Booksanyaa sanatti fakkaate gaafaan ittiin ijoollee baay'ee. Himeera. Boontuu Silashii jedhamti. Dubartiidha. Yohaannis. Ishi bakka asuma irratti hin ga'a, rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Ati viizaa kee ragaa kee kara keessaa naa erguu dandeessaa? Baay'ee koo jala lakkoofsi kee jira. Maqaa ishee himaan jira. Maqaa ishee ragaa kee Viizaa ragaa kee, habiibi, ragaa kee. Dhalaa Boontuu Silashii jedhamti. Ragaa kee, ragaa. Sagalee haa ta'u, waan tokko tokko qabda minii? Yohaannis. Warqee koo na dhukkubeera jedha mucaa. Antiniin networkii isaa sirrii natti hin fakkaanne. Networkii isaa sirrii natti fakkaatu. Akkuma asirratti. Ishi, ragaa garaagaraa qabda minii, Yohaannis? Networkii isaatti rakkisaadha. Bakka rakkoon tokko hin jiru. Nu dhagaa natti fakkaata, kan keenya dhagaa jira beektaa? Dhagaan jira. Bakka ragaa kee lakkoofsi koo baay'ee Maqaa irra ishee jira, lakkoofsa koo qabattanii kana isin fuudhiiti. Qabadheera, ragaa kees naa ergishee. Bilbila isiillee ergi jedhiini sooyye, bilbila ishee. Ragaa guutuu, bilbila ishee, offer letter ishee sii kenniti Suuraa kan ishee. hundumaa wajjin naa ergi. Suuraa ishiillee yoo qabaatte. Ishii keessaan naa ergi. Networkiin isaa baay'ee wanti hojjechaa jiranatti fakkaata. Suuraa, ragaa, document. Dookumentii isheen sii kennite yoo jiraate Siif hundumaa hojii naa ergi ishee. ergeera. Siif ergeera. Naa ergiteetta? Naan geenye. Eeyyee siif ergeera. Si naan geenye gaafate wantoonni tun naa ga'uu danda'a rakkina. Ragaa Yohaannis siif si ergeera. dubbiseen jira. Kontiraatileetarii sana. Isheen. Lakkoofsa kun Ragaa lakkoofsa baabaa qabadhu. birrii harkaan inni itti kenne. Amma Yohaannis dhiisi rakkoon qabu ati amma ragaa si bira jiru nu ergi jedhi. Bilbila ishii Ragaa si bira duuba. bilbila ishii bilbila ishii. Ati ragaa si bira jiru ergi bilbila ishii nu ergi rakkoon hin jiru waliin haasofna. Neetwoorkiin isaati sooyye. Neetwoorkii isaadha mucaan. Neetwoorkii isaati neetwoorkii isaati. Ani dubbisee jira. Keessan dubbiseera ergi jedhaniira. Jira fakkaata. Sooyye amma bakka neetwoorkiin rakkisaa jira ka isaa dhiisi ka biraatti tari'ati. Bakka ishi ay kan isaa xumureera bakka dookumentii isaa duwwaa nu erguudha. Fi Umareef dubbata irra deebi'ee dubbataadha bar neetwoorkiidha sooyye. Neetwoorkiidha bakka rakkoo tokko iyyuu hin jiru. Obboleessa koo na dhaga'aa jirte yoo ta'e rakkoon tokko hin jiru. Bakka waatsaappiitiin dookumentii jiru nu ergi kanuma ishee. Asaartaa bire. Isinin ergaa baay'ee na dhukkuba. Isaa neetwoorkiin hojjetaa hin jiru. Intalli takka seenaa babarreeffachaa sa'aatii dheeraa barreessitu yaadee kan jiru. Baay'ee na dhukkuba. Isinin nadhee man jiraataa. Sagalee koo xiqqoo duudeera. Ooyyee mucaan danda'e baay'ee miidhamee jira. Akkuma isaatti ijoollee duukaa gargaaree jira. Adaraa keessan birmadhaa fi adaraa Oromoo adaraa keessan birmadhaa. Ishi. Sooyye Oko. miiseeji ilaalimee miiseeji. Neetworkiidhaan neetworkii Neetwoorkii isaadha mucaan neetwoorkii isaaniidha. Miiseeji Rakkoon hin jiru dhageenyerra isinii deebisna. Neetworkii keenyadha mucaan dubbachuu hin danda'u sooyyee adaraa Rakkinni hin jiru baqqalaa dhaggeeffadhu. Bilbila kallattiitiin isin argannullee kanaaf gargaarsa taasisaa. Habibi bilbila kallattiitiin isin argannullee waatsaap irratti dhaga'e maalo. Dhageenyerraa bilbila kallattiillee waatsaappiitiin nu barreessaa bilbilatti mucaa argachuu dandeenya. Duniyaa nee. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rakkinni Anatu xiqqoo danda'ee dubbataa hin jiru. Xiqqoo na dhukkubees jira. Sagaleen koo baay'ee lallaafeera. Sooyye Abeet. al tokko dawwalimee Sagalee dawwali. koo baay'ee lallaafeera. Rakkoon tokko hin jiru bakka si haasofsiisna keessaanii dhageenyerra si bilbillaa habibi ishee. Ni rakkoon neetwoorkii jira. የኔ አባት ማለባፎን ሲሆና Nagaama amma በቃ dhageenyerra gooftaa koo bakka. Sooyye buusii ol deebisi yoo feete. Yookaan Mankulle marii isaa lakkoofsa bichaa ergaa fi. Dhukkubaaniidhaan beektaa dhukkubaaniidhaan barreessaa jiru ijoolleen. Kunis rakkoodha beektu, Oromoo waa ta'ee numatu rakkata, isinumatu rakkata. Amma danda'an immoo mana yaalaa geessuudhumaaf iyyuu immoo nama rakkoo ta'uu danda'a. Ammoo beektaa inni iyyuu nama qaamaan qabne yaalchisuun immoo rakkoodha. Ulfaataadha bakka amma isa kanatti. Erga na dubbisee ture akka dhukkubus natti Kanaaf rakkoo cimaarra akka jiru hubadheera. Meeqaa sooyyee si bira dhufeera na fakkaata. Ay, rakkoon tokko hin jiru. Amma bilbillee fi baabaa wajjin waan ta'u hin goona. Mucaan waan haasa'uu danda'u iyyuu natti hin fakkaatu, baay'ee dhukkubeeraanii. Egaa namni stress keessas gaafa galu nyaata dhaabaa, bishaan dhuguu, dehydrate godhaa. Dhukkuba Waan baay'ee kan dhabee. ta'in Amma mucaan kun nyaatumayyuu akka geendarraa hin jedhu fuudhee nyaadhaa soje jedhee. Accommodation jira moo mana ijaazaa jira moo akkami? Baheera, mana ijaazaatti bahee wanni nyaatuyyuu karaarraa mogeen. Mana ijaazaa jira. Amma Shaarjaa jira jedhe. Shaarjaa amma naannoo amma inni jiru Ijoollee bira jira. Industrial area san accommodation moo ijaazaa jira? Ijoollee bira jira natti fakkaata. Sagalee naa qabaa dheeraanii. Baroodha, baroodha bakka. Ati direct dawwalimee waa sitti maa sooyye waan haarawaa. Baaba, si miss call naa godhime. Abbootii bilbila kee 05 jedhi barreessi, 0522 Eshi. 833 659. Qoy, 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 sooyye. Siimiin cufatee ture, irra sii deebisa. Way baaba. Maal baare? Maa cufatte? Amma dawwali. Abboo, nama na cinqe baaki bilbila na mataa na zoorsan.